Guyyaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa marsaan 18ffaa magaalaa Jijjigaatti sirnoota garaagaraatiin kabajamaatiin jira. Sirnicha irratti kan argaman pirezidaantiin naannoo Somaalee obbo Mustafee Muhammad guyyaan sabaa fi sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa marsaan 29 kabajamu tokkummaa sabdaneessummaa keenya kan mul'isuu fi Itoophiyaa kan ol qabudha jedhan. በየዓመቱ ህዳር 29 በተለያዩ ክልሎች እየተዟዟረ በፈረቃ የሚከበረው በዓል የማናውቀውን የአገራችንን ሌላ ገጽታና ሰዳሰ ድግደሚ ሰገል ወጋ ወጋን ናኖሌን ደበሬዳን ጉያን ከበጀማ ጅሩ ዋዬ ብየ ኬኛ ከኒን ቤከምኔ አከበረሙፊ አዳፊ ዱዳ ኡመተ ኬኛ አከበረሙፍ ጨራ ጉዳ ኑፍ ኡሜራ ከነመሌስ ቶኩማን ኬኛ አከጭሙ ታይሴራ ኑቲ ኢትዮጵያኖኒ ከኑ ተኮምሰን ከን ወልራኑ ፈጌሰን ጫላ ከወልት ኑ ዲየሰን በሮታፍ ወሊንጅራቹ ኬኛ ዱዳ ሆረኔ ጅራ ከናን ቦደስ ቶኩማ ኬኛ ቢፈ ጭምሱን ነጋፊ ሚሶመ ቢፈ ምርከኔሱን ከበጁ ቀምና ናኖ ሶማሌት ጉያን ሰባፍ ሰብለሞታ ፊ ኡመቶት ኢትዮጵያ የሮ ለመፋፍ ከን ከበጀሙ ተው ከኒመን ፕሬዝዳንት ሙስጠፌን ኢትዮጵያን ቢየቀበኘ ድልቢ ቀብዱ ሁንደ ኬኛ ከንገው ቀባቱስ ወጎተን ዴራዳፍ ስርነ ቶኮምሴ ወልቂጤሴ ቡልቹ ደበሙን ረኮፍ ሳጥ ኢለሙሼ ሂሙን ሃሩምሳን ቦድ ፓርቲን የሮ ኢሳ ግዱ ገሌሰ ጎቹን መዳሉ ምርገ ዲሞክራሲ ፊ ነሞማ ከበጁ ፊ በዳዲነ ወሉድ ጎምሱ ደንደው ጀልቀበሙሳ ሂማኒቲን ጆ ከለውጡ በፊት በነበሩት አመታት እውነተኛ ዲሞክራሲና የፌደራሊዝም ስርዓት ባለመኖሩ ምክንያት ብዙዎች አጋር ተብሎ በአገራቸው ጉዳይ ከውሳኔና ከልማት ርቀው ሃሩምሳን ዱራ ስርኒ ፌደራሊዝሚ ዱጋፊ ዲሞክራሲን ዋን ህንቱሬፍ ሰባፊ ሰብለሞን ሄዱን ዴገርቶታ ጀደመኒ ዲመ ቢየሳኒ ፊ ሚሶማ ኢራፈጋተኒ ዳወታ ተውፍ ድርቀመኒሩ ከነመሌስ ጋፊ ሚርጋ ቀበን አካ ሂንካፍኔፊስ ኡካንፈመኒሩ jijjiramni biyya keenyatti erga dhufeen booda lammii biyyattis hunda deeggaraa fi ijoo jedhee osoo hin qoodiin uummata Itoophiyaa hunda tokkummaa fi walqixxummaan kan hammatu sirna paartii biyyaalessaa uumuun danda'ameera. Gaaffiiwwan mirgaa naannoo sabaa fi sablammootaa kibbaatti ka'an gaaffii eenyummaa fi bulchiinsaa dabalatee kanneen biroo deebii heeraa fi seeraan akka argatu ta'eera. Afyaa'in mana maree federeeshinii obbo Aganyoo Tashaagar manni maree federeeshinii guyyaa saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa waggaa 18 dura akka kabajamuuf yeroo murteessu uummattoota gidduutti tokkummaa sabdaneessummaa walqixxummaa irratti hundaa'e ijaaruudhaaf ካየፈቴት ይጀራል ምክር ቤቱ አስቀድሞ አልሞና ተልሞ የተነሳውን ሀገራዊ አንድነት የመገንባት ተልዕኮ አበረታች ውጤት ማምጣት መጀመሩን መገንዘብ ችለናል። ጉያን ሰቦታ ሰብለሞታፍ ኡመቶት ኢትዮጵያ ማርሳን ከበጀሙ ካዮ ጃርሰ ብያ ዱጎምሱፍ ማኒ መሬ ፌዴሬሽኒ ቀበቴ ካን ዱጎምሱፍ ጋርጋሩ ተኡበቹን ደንዳሜራ ጉዲና ፊ አዴምሰ ጅጂራ ማሮ ገመራም ብየቲን ቀበቴፊስ ገየሳ ባቻ ጅራ ጉይች ከበጀሙን ስርነ ዲሞክራታዋ ፌደራላዋ ተኡ ኬኛ ጨለቅሲሱን ሀንቂኖ በርኖ ሄረ ሞቱማ ብየቲ ረቲ ሙላቱ ካን ኢቲ ፍረሙ ተኡን ተጃጅላ ጅራ sabdaneessummaan yoo sirnaan keessummeeffame humna ta'uun biyyaaf bu'aa guddaa kan qabu ta'us obbo Aganyoo himaniitiin jiru. ኢትዮጵያ የብዛ ማንነቶች እና አስተሳሰቦች ሀገር መሆኗን በማመንና ይህንን እንደ ጸጋ በመቀበል ኢትዮጵያን ብየ eenyumማ sabdaneessummaa yaada baay'ee qabdu ta'uu amanuun fudhannee garaagarummaa keenya akka kennaatti fudhannee humna godhachuun tokkummaa biyyaalessaaf faayidaan inni qabu guddaa ta'uu waan hubatameef ayyaanni bara kanaas uummanni keenya heera mootummaas ta'ee sirna federaalizimii hordofurraa fayyadamaa garaagarummaa qabnu furuuf marii biyyaalessaa qopheessuuf yeroo qophaa'amaa jiru keessatti kabajamuun addasa taasisa. Heddumminni jabeenya heddumminni uummanni waliin jireenya yeroo dheeraa keessatti kan uuman heddummanni uummanni waliin jireenya yeroo dheeraa keessatti kan uuman kana fudhachuun walqixxummaa kan itti dhugoomsinudha. Heddumminni yoo sirnaan hojiirra oolee qabeenya guddaadha. Heddumminni bu'uura Itoophiyaan ittiin ijaaramtedha.